Hai, geelee. Baga nagaan dhufte. Hai, geelee. Nageuma qabda. Oh, dabre addeetiya. Way arra namta kan jiru anuma jira. Hai, geelee bara rooboo micaa oleeti. Wallahi, fayya qabda. Seen. Namu hin jiru ol dabre addeetiya. Ol dabre. Taa'ee addeetiya lafa ga'e hojjetu. Lafa ga'e sumaa yaade yaaboo. Bobbadde. Wallahi addeetiya. Nama jirtu. See addee bara. Aboo guyyaa meeqaa silkii teessii dawwale silkiin kaastu ture. Geelee wayii sii meefifu. Humna egaa torbaan 2 ta'e saayiboo kiyyaa wajji wal bara. Aboo kiyyaa wallaahi hin beeku das das numa jaa. Naatee jira wal. Naatee jira wallaahi maashaallaa. Yaa Rabbi si magan. Sanbara ni fumaaf na jaalata malee hin jaaladhu. Aa bar bifa osoo hin tahin bifaa miti yeroo waannaan jaalalanii beektaami. Jechuun siin garsiisa haa guyya takka walaa agarru naan jechuun naan jaa. Hiikaa geelee hayyaan diyaaspooraa fakkaataa bar. Aboo naa erge duruun bar wanni hundaa wal barreeti kun walaa laaddeeti akkamiin ta'u mee laalii. Haa ati bifallaa intan maal gurraachaati gurraattiidha tanaaf gurraachaan naan feeta. Hin faduu waan gurraachumaa osoo hin jenne an ammoo gurraacha hin jenne bar isa san hin faduu waan wayin bifa arrabse bifa isaan arrabsine harammaan isan faduu waan amma kunnaatee jira naa laala. Diyaaspoora waan ta'eef si ta'e. Diyaaspoorummaa isaatii miti haalaa fi amalaa fi akkaataa itti na wajji wal bareennaati. Torbaan 2 keessa haalaa fi amala isaa baratte. Ee bare. Wayisi jijjiiramaa bari ilma namaati. Ati amma maaliif kaaniin na feeta sa? Kaani wanti si fadhuuf jaalala inni si qabu hin beektu mukaa tanaafi. Wayyaa Allah. An bakka jaalala isaaf hin qabu kaaniif hin qaba. Kaaniif qabde. Ee hin fadhu afaan gurraachiif maaf na cinqa malee hin fadhuu baran. Dhalaan duraanuu nama isiif wadaluun feetu nama bollontuuf malee dhiisee ayyee. Sirra bilaa. Haa mee akkuma feete jedhi. Numa laali. Bakka. Haa. Duboo. Akkas jedhee bakka afraan deemaan ganaa si birallee dhufu maqaa kiyya nan kaasin haa Hai. Iskandar wajjin wal. Ati dhiiraaf jecha ana geelee teen dalubuu addaan fassaata. Addaan baata. Maaliif si godha nama faayidaa qabuu fi nama faayidaa siif hin qabne addan beeku. Hayyee an akkamiin godha siimuu? Saniis laaleetiin yoo kanaan taane taate isatti deebi. Akkam jetta? Inni ashaangulittiidha bakka taa'ee si eega madaamaa mana Way ati haasoo guddatte yaa geeleetii kaymee sumaan qaceelchaa kaymee. Nan Kai wallaahi. qaceelchaa. Haa kai bakka. Eelee deemeetiin jira bakka adeemu firaa taa'e. Intas hin qaceelchuu? Nan qaceelchuu wallaahi deemu firaa taa'e niin deema. Dadhabeetiin jiraas gaa huccuu miicaa oole qaba Rakkoo qabdaa. qabu deemu. Hayyee bakka chaawu. Chaawu bakka. Asliin farmaasii takkarraa ummaa si hawaalchee deemee jira. Maali? Dhageessaami. Ati baalageedha yaa. Inumaa ta baalagee naan jettu jirtu dhufee warraan taate. Anaa baalageedha. Ee baalageedha waan itti jirtu itti sin baasu. Na dhagee waan takkaan siin maali? Waan takka illee naan himin anaa osoo nama Dhalaan baalagee hin dhaggeessu. diyaaspooraatu galteemi. Dhalaa Kana jala diyaaspooraati ajjantu. ana. Waan Takkaa tokko waliin wanni nu waliin ati nu badoo fidaa naan hin jenne. Ati baalageedha baalagee macarrasaa laakiin sammuu ati itti yaaddu kun ijoolleen keetii qaraatu itti yaaddu sammuu keessa dheeffadhu ana. Naal naal naal. Laakiin wanni itti jirtu mucoon ta'e. Deem deem deem. Nagee aan deem. Deem ati. Bareedaa kan siyaa qunnama. Oye kurbootiya. Ay mana kana wasa mana kana manni isaanii amma dura na agarsiistu yoo. Gaasa mana waan na agarsiistu wasa isaanii irraa hin beekne garuu. Garuu mana kana ta'uun diddaa mana kana taa'ee shakkii qaba. Garuu yoo gabbaate mi'a asuma jiraan taa'ee shakkii qaba. Oomishoo dhaabbatni warra faamiyaa ni beektaa? Hin beektu. Gandi toora kanaa miti. Hin beektu. Wayi kurbootiya magaaleetiya. Baadii meeqa utuu hin naqamee bara yaadee. Akka magaalee. Ay godhaa guddoo kaasee jirta. Haasoo qabdaa. Ay. Wayi bulloo maali yaa jaalameeti biyya seerraa yaa Aboo mee nu boqoo haasoo qabda. Haasoo qabdaa. Maali gurbaan mana akka jiran? Gurbaa sinna qaddaa suma dhaabbadhu moo feetu qulqulluu si hojjetaa suma dhaabbadhu haasoo qabda. Maali maal narraa fida? Mana laafita. Ee maal narraa fida? Maal rakkina kee? Ay maaltu si lolchise? Na lakkisa maali ulaa mana keenyaa dura dhufuun? Warri keenya yoo na harka noo ammoo. Warra keenya maal? Ee yoo na harka noo. Na beekanii. Kurfoo maal kana deemu maal akka lolu? Aboo kurfeessee si hafaa kurfoo naan jechaan olii. Kurfoo jechuun ni meeqa? Maali yaa kurfoon? Osoo hin beekne jechuun ni meeqa? Niin lola maali rakkinni kee? Maali? Maali Maali kurfoon? Kurfoo arraba si fakkaatee lola jirta. Ee arrabaan akkaanti beekutti arraba. Iyya an jaalalli kiyya. Jaalala. Jaalala jee akka biyya asii gaditti jaalala. Kurfoo takkaan dhageenya. Kurfeessee si hafaa. Amma asoo biraan hin deereessu. Maal irraa feetu? Maal irraa feetu? Maal irraa feetu? Ammoo eessiin. An kaniin jaaladhuu qaba. Mataa namni qobsi. Mataa namni qobsi. An jaalalli biyya fagoo irraa dhufee amma. Aboo biyya feete irraa dhufee. Fakkaate. Eessaa dhuftee? Eessaa dhuftee? Eessaa dhuftee? Ciroo irraa hin dhufe. Boo ciroo miti ciroo dabartu gartee achii qonnaan hin geenye. An kaniin jaaladhuu qaba. Mataa nan dhukkubsinii. Kurfoo deemta biraa si haayiru. Silkii lamaan jeen duro. Silkii an bakka kana maasii. Sani biyya fagoo irraa dhufee amma haasawaa kana haasawtu. An hosinjee. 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 Ee hosinjee. Silaate qonnaan jenne maal asii godha? Jaalateetiin na fidee. Ifiif dhufte kaa mana keenya akkamiin beete gaggaafachaa Mana keessa ati na garsiisnaan kaa. Ka duraanii saniin irraa fanne. Ana kana silaa kan loltaa beekee gisee silkii kasa dhiisiiti asitti akka dhaabatan kan naan loltaa beekee. An duraanii suman lalu. Sumaan lalu silkiini sumaan lalu. Silkii keessaan loltus kaa. Narra lalu. Sirra laalu garuu qaamaa yoo lagarre lolti jeetee garuu akka. Ana mala kiyya niin lola. Niin lola. Akkuma silkiin naa garte san ammas roormaan naa gartee akkasumaan. Feetuloli feetulaan feetijee garuu ani. Kafeetes qabaadhu asumaan jaalladha. Sumaan jaalladha. Dubo jaalala bakka takka ammaa goddaatan sin jaaladhu afaan Oromoon beeku? Sin jaaladhu. Ee sin jaaladhu. Obboleessa kiyyaan ammoo ergaan deema warri keenya ta'e kana geessutti hafu. Akka. Osoo kurfoo jootiin kurfeeffamee jalaa jira. Ayyaa is rabbumaan qaba. Abees ingidaa yaa dhaabde. Borus garuu amma isii hojii jirtu kun. Ingidaa yaa dhaabdee qottee boru garuu bakka isitti haa garu rabbiin na agarsiisu inshaallah. Wallahi abees ingidaa yaa kana dhaabdee qottee. Ayyee. Hai. Way Abdallah hayya. Aho maal taate jaallu maal tokko baate akkana siqaaye. Maal taate qoy hay naa hime kaa. Maal taane wallahi. Hay maali jaallu yan saahiba kan hin qoy. Yoo naa himte maal qaba? Maal qoy maal akkana qobaate mataa asii si wareersu jira. Ha? Aadisi. Maal? Akka antee oomu. Akka jabaadha. Waan akkana laalama waan akkana dhalumaan nama godha malee wanni biraa nama hin godhu. Si maraachin. Biraati jira sila. Waan biraati jira. Hin jirtu wanni biraa? Dhalumaan? Waan biraati jira. Tamisiin sila. Qoy tamisiin. Faamiyaa jaanii safa. Haa. Haa. Tachiroo kasatti ijoollee bare. Sanii hojii deemta. Sanii hojii deemta jiru kan namaa hojii haasa'uun beeku. Maa maarrisaas akkana malee waa takka hin beektan. Haa sanii silkii keessaa dhuguraa hojii garuu akkuma ati iddoo kana godhatti. Nama rabsii. Silkii keessaa kan meetee lollu. Yoo qaamaan bira dhufe gaafa dura ijoollee qabu. Haya. Afaan nagaa si hojjaatu. Afaan nagaa haasutti bakka kan booda illee silkii irraa fudhadhee dadawwalu. Yaan almeetee lollu bakka yoo qaamaan bira dhaqee loltu naan jeekin coorraa kalee baacallaa baasee as manaa hojii abulee arra laal galgala sanboota walaa galna caayaa jee bakka isin itti naa jette san dhabee gisee mana dura dhufu gabbaate. Amma Kurfeessitee qotte osoo kurfoo jiru. Kurfeessitee qotte osoo ta'e kurfeessitee jiru. Amma adeero naa siima laal qashtii ajaa'ibaa. Dhalumaan uffadhu amma hojii. Adeero. Laal. Ajaa'ibaa. Dhalumaan uffadhu. Aboo ati bar kan taane hojii deemtee bar. Kan taane miti. San tagaggaltee hojii deemta. Tun gidaa jala dhaabde san boruu bakka isin dhaabdu maal ittiin beeku. Aboo san naa beekaa waan barcaa bishaan kan daltu. Waan barcaa. Dhalaa jeetii barcaa baasa sanuu. Awoo. Tunuu noo biyya biraatti isin baafne zeero. Sanii miti anaaf barnoota kun amma yoo lammatatti deebi'e garuu. Wayi jaalloo kiyya hayyeegaa rabbiin akka fedhe nama godha. Isiin akkana si gootee meerra boruu isii qabdii jala teessoo agartaa dhiiru. Umaa yaadin tanaa jettee. Aboo dhalaan bashbashi Itoophiyaa keessa teessee sanuu dhalaa yaadda. Laal. Yoo tanarra barnoota naaf taate bira barnoota naa taate kiyya. Tanaan siin jaami dhalaan bashbasha zeero. Amma ati laal. Umaa yaadin akkasiiti. Shaw yoo dhalaa feetes na dubbisee zeero. Naa dhukkeerraa si haasaa. Maali ati naggaadee dhalaati atis akkas ilaaluu. Awoo naggaadee dhalaa maal naa farris bakiya an bar saayiba kiyyaa fi sin jee jaalloo kiyya akkasiiti. Ay kay kaduu mana Yoo kan jedhee. diraree buusumaan barsiisa dhumaasi wanna. Ay kaanuu mana kan jedhee naati. Haa mana kasanii maali godhaan asumaan taa'ati. Asuma seesa. Ay suma maraatiin gaagee borootii maraati sin dhufinaa. Awoo taara gidaa dhaabdee maraata malee ani maraatu. Ay fayyu ati ma fayyaa rabbi suma haa fayyisu. Dhageetti. Maraata maraatti eebbisa. Dhala hori dhala. Awoo. Dhala zamana maali deema. Dhalaa zabanaa jettee hundi waliin hin geeffayin. Dhala zamanaa giseen sin jiru. Hunda keessa takkaa jira. Nama takkaatu nama hunda barsiisa. Waa hunda haasoo ammaas. Waa hunda haasoo walaa jiru. Aara bareedaa akkanaan ta'e kunis hin aarin. Aara waanaa. Maqaan kan inni garuu nama kanaa jechuudha malee. Salaam alaikum. Namni ati mataa biraa na kaasu danda'a. Isee maqaa inni maali maqaa mataa biraa na kaasu danda'a ati. Aara sittin kaasuu. Sitti kaasu. Wayi mataa wayi na tuquu deemtaa akkatu itti na kaasu si atis. Wayi amma ati maqaa hojii godhachuudhaaf deemu. Maal taatee? Wal barachuu. Dhala amma dura irratti amma dura irratti barnoota laalaalee jechuun kamiifuu dhala jajjabeessuu hin danda'amu. Taan fakkiitti gootee taan dhabda. Taan dhabda. Ammoo waan taate naa hin. Umaan taanee isin jira dhala hojii wal barachuu amma mootii hin barbaadu isin jira. Allan jayin bakka dhala naa si bu'u. Taan. Bakka dhala naa si bu'a. Akkam gisee naan gala. Taanii akkas godhan bakka taanii anaa si bu'aan si jedhe. Bakka taanii ati naa bu'a. Atis mataa biraa na kaasta malee. Madaa biraa sittan kaasu. Sittan kaasu. Amma laala kalaas hedduu dhaabbachuu barbaadu. Maqaa kiyyaa si dhiyaaf naan jaa. Barnoota gaariidha. Eebbifamaa silkii teenaa kanne. Silkii naa kanne. Maqaa bira dabartee silkii dabartee kana. Maal qaba? Maal qaba? Silkii kanne barbaadu. Arafaayi. Arafaayi. Silkii kanne. Maal? Maqaa bartee maal si godha silkii? Siin barbaadu sanii. Siin barbaada. Duwwaa 9. Kiyyaa ta'aa ta'uu hin Awoo kaasuu silkiidha. Ayyee agalatu. Yoo maqaa kiyya barte silkii barootee maqaa kanaan hin jiru. Sitti nima Rahmaan. Rahmaan. Rahmaan Muhammad. Ciao. Maqaa keetiin Rahmaan hin jaalle. Ciao. Rahmaan. Rahmaan. Siifin dawwalaa hin badin. Hay mucoo tanaa silkii kannee fi garuu akkuma nama godhuu deemtu tunis. Mucoo tunis silkii akkuma nama godhuu deemtu silkii narraa fudhatte. Sanuu difratee akkam qabdisa? Dhaabbattee maqaa kiyya bartee silkii kiyya bartee deemtu. Naa ka'e maali maraattuudha? Awoo mee asuma jala hangattaa mee bakkuma isiin seentu hangattaa yoo naa mul'ise. Achi gallaadha. Tunis bala maraattuu nama fayyaa anaa hara deeman madaa biraa na kaasu kasi. Sanuu dhaabbattee dirqitti maali namni akkana. Hello. Kara kan jira. Illa Yoo kunuunsi kopheen ganda sadii gassantu jira. Ara jinjira bira. Ay gari ya hono te lu kindraman sura ga wallahi ga ne dai korbeeran jira. Ina ce mai ga gabba karkaran ta jira. Ay dufe bakka ay ka sa ay gem dum. Ay sas. Hello. Kap. Ayyee isaan jira jette isaa? Ganda? Gad dhuftee jirta? Wallaahi. Bakka asitti hin gabbaa. Achumaanuu akhbaara takkaan sii qaba. Akhbaara maaliiti? Bakka ati dhufeen sii himaati. Ati fi asuma jirtaami? Ayyee bakka ani dhufa. Ayyee. Yaa boo akkam jeetiin himaaf xiyyaa doofaa san ishi. Maanuma isaa. Ani amma gizeen isaa wajjin wal isaan dubbisuu fedha malee kaaniin himuu fedha. Bakka waan hundaafuu numaan himaafuu. Inni nu asitti si'amu jira jeemisa. Bakka ani himaaf wallaahi. Himaaf.